ما فيش مكان بقع عشان نكتب فوقه هذا. في لا سكر. ها؟ لا سكر. فعل؟ ها؟ Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hordoftoota keenya gaarraan tanas deebinee jirra. Mofnaan. Garuu deema. Dura akkanumatti achi qabee agarsiisi. Laal dachii samiin. Maashaallah tabaarakallah manni bakka Mana bakka walitti fakkaata. jira. Doolaa abaawwanni hundi walitti gad naqamtee jirti. Maaliif yoo jettan huccuu irratti bu'aana akkuma agartan gama gara keessa yaanee waa hedduu bibbinnee jirra. Boorsaa yoo keessa rafti makaddaa keessa kaa'anii yoo kun waan gadee sitti idaanne boorsaa hedduu binnee haa hanqanii fi wal jalaa rarattamna ammaan tana xiqqoo xiqqoo illee inni rattaban hedduu waan taate jecha wal jalaa boorsaa gugguurreeti san booda waa yoo huccuu kan irraa haftu taate hareetti ammas boorsaa biratti. Ay baay'ee harka. Huccuu biyya isaa eegala dhufne huccuu mana gatu jirra. Mana gatu jirra. Wallaahi siin jaa. Cinaas ni harta. Cinaas ni hara. Akkasuma garaan hin dandeenyeen hara gamaa hin godhe. Silaa kiiloo naan fuudhanii biyya sanatti huccuu nama binne malee akka fadhii teenyaatti uffannee deemuu hin dandeenyu. Abaayaadha. Maaliif yeroo hunda gisee gabbaatti waan gurraacha uffattuuf mana keessattis ni jiraani. Uummata takka waan uffattuuf waan kana uffachuu hin dandeessu. Saniifuu hanqaan hin doorraa fuudha. Hanqaa hin dandeenyes firaa hin dhiisa maaliin godha. Akkas hin jedhan ammaan tanaa karaa shaanxaa rattabuutti. Haa deebinu nu hojii jira. Ayi. Akka fayyadamnee asi guurisee taaree sabbii takka. Taaree binne. Jala guurtamoo akka taaree. Karaa soffaan ife. Laa soffaan tokko soffaan Huccuun ummaa agartan tun hundi subhaanallah huccuma namaa galuu deemtu haaree hundisi. Huccuun ayyaan ganaa ni xiqqishuma takka illee hin tuqamne ni hin tuqamne ni hundi haattu tuqamuudhaaf tun hundi huccuun agartan tun huccuma namaati. Tanuma gisee galte haa ta faamiliidha takka takkaan kan nituuf yoo ni geesse haa. Maaliif wallaahi namni gisee hedduudha kamiif geessee kamiif dhiistaa hin beeku. Garuu ani ammaan tana obboleeyyuma kiyyaa fi fuudhee maaliin godhare yaani haa namni biyya namaatii galu firri isaa hedduudha. Ayiwa. Nama geessitee fi nama dhiistuuf hin beeku. Beektu. Tokkuma takkaa fuute huccuun ammas gisee akkana jajjaafamte boorsaan qaceelloon namaa fuudha. Saniif haala kanaan akkanatti babal'isneetuma wal gubbaa hakkaa'u jirra yookaan boorsaan hin fuudhu yoo tartiibaan dachaasne. Akkas egaa tuntanuma nama keessummaa qofa taayyaan ganaadha hin dhiyaattu. Doolaaba jidduu kan. Feeti gaggure na Kun kamii fayyadamee beektaa shurraaba akkanaatii jira boodii dheeraa boodiidha inni biyyatti biyyallee ni jira. Gangandallee footoo irratti hin arge wannoo iftuu irratti footoo irratti iftuu shoo iftuu keenya. Akkanaati. Yaani san boodiidhaani akkana gurdii irra gisee uffatte gurdii hanqana si dho'isaa jechuudha akkana. Boodii harkisaa xixiqqinaa asi. Footoo san fuudhi garsiisi. Irraa as kan sun goona haa isin wanni irra keessa ergiin jaanii qofa. Wantoota dubas keessa yoo kan yoo. Mooka firaashaa kan hedduun kaaya. Maanni? Iddoo kaa'uu dandeenyaan amma keessaree amma ganaa baran kan takkaa gubbaa dhufa huccuun. Kunoo galu. Wallaa. Nama tokko diimesse. Tibee. Biyyarraa dhufee biyya deemu deema. Biyyarraa dhuftee biyya deemu deemtaatis. Wantoota keenya egaa akkuma agartan qonnaa huccuun hanqa kana qofaa irratti qabame boorsaa tokkicha kana jechuun ganaa kaamaas gubbatti da'uu teenya. Tuni immoo ganaa hin tuqamne. Doolaarnis akkuma agartanii huccuun afnaan ganaa takkaan si hin tuqamne. Naannoo taafnaan ganaa boruu ammaas boorsaa biraa finnee irratti bu'aana. As keessatti hafee ayyoo as keessatti safee as keessatti safee ati huccuun hin dhiyaattu maashaallaa ganaadha. Saniifuu arraan tana shaanta tokkicha kana jalaa rattamne ganaa kanaas gubbatti ta'uu teenya boru kanaas akkanumaa siddisnee amma rafneeti boru boorsaa biraatis itti finnee akkasitti si deebina hanqa boruu saniin hojii tura. Yaa ayyaa rabbumaa si haa gargaara wallaahi laazim. Intalaa jira. Ay mucaan akkan rafa rafa. Leesh wanni itti hafamee jira. Ayyaana yoo kan cufti. Wallaahi laazim. No, kan wanta. Nama lamallee taate. Nam lamaa ta'e taate. Waan kana silaa wayinii hin akkanatti garuu. Kan huccuudhaa qotanaan. Ee waan akka wayiitiin silaa akka Ni jirti maqaa kan fidanii naan. Kottu kun as jiranii koo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaareetti gaa. Egaa boorsaa hattamnee meeshaas gurgurree waa hunda finne booda amma gaa haflaa ittiin geggeessuu deemnu ayyaan guyyaa ittiin xumuraati guyyaan kun ammaan tana deemnee magaalaa keessa yaanee waan haflaatiif kan kana bitu yaana isiin ammoo waa hedduutu irraa hafe waa hunda rabbi olaa qixxeessuu fi waan irraa hafe san bitachuu kutte kanaaf hiriyyaan isii takkaa miciyyoon gandeessiisan magaalaa keessa yaaneeti haflaa waan qopheessinuuf kana kana bituuf deemna. Hadiyyaa gama keenyaatis haa ta'u waan haflaan godhanis haa ta'u isii waan biraatiif biisiidha haflaa waan wal jala narraa gaheef yoo dhaqqabnes ni goone yoo dhaqqabnes hin goone jechuun jirti. Nuti garuu dirqama waan xiqqoo tokko qopheessinee deemuudha qabdi magaalaa keessa yaanee waa bituu deemnaa inshaallah daa'uma godhaa boruu ganama subiidhaan ba'uu deemte jechuudha. Rabbi nagaan haa geessu jaa du'aa godhaaf akka magaalaa keessa walitti dhufnu nu hojii tura. Mana kee صورك عادي صير مشهور mana kee kaa keessa irra kee kamtu jira. Na bareeda. ايوه انا بريدة. Maashaallah jaallatama. Dhiyoo tana guyyaan haflaa surprise ayyaam godhe. Eegaan mana sanitti hajazii maallaqa malee mana kana arge manni kun hedduu bareedaadha. Har'a garuu mana kanarraa binna waan haflaa bibbitu deemu jirrenne isinii marree turre. Bas kaman biraa isinii maruu dhaqabnu waa hedduu binne. Hadiyyaa ganaan bitu ta'a. Laakiin خلاص كيف خلاص يقولوا jirra amma nu hojii tura. ما فيش مكان بقع عشان نكتب فوقه حاجة. بلا سكر. ها؟ لا سكر. تعال ها طيب اكتب اسمي العبد. عبدي. لا. عبدي. تشيز كيكس بومبو لبس. Yeroo kutte xiqqoo.